yookaan akka waan kana adda baafattu gara islaamummaa osoo hin dhufin dura wanti kitaaba yookaan matsaaf guddisirraa yookaan macaafa qulqulluu sanirraa wanti gaafii sitti tahee mataa keessi deddeebi'ee akka gartee dhugaa barbaaddu si godhe maali? Achi kitaaba keessaa isaa. Ayya gaafii bareeda. Jalqaba ana kitaaba lamaa wal bira qabee akka dubbisu kana na taasise. Tokkoffaan abbaa kooti, lammaffaan paasteroota, sadaffaan cherchi mandoo qabu. Tokkoffaan abbaa kooti yoo isiniin jedhu sobarratti hundaayan. Sobarratti hundaa yoo isiniin jedhu wanna kitaabni isaanii jedhu dhiisanii waraqata barreeffatanii dhaqanii waraqata barreeffata irraa lallabaa oolan. Nu tajaajilaa waan taaneef achi keessatti wanti beekuu qabdan. Jalqaba an dubbisee osoo hin taane akka kitaaba dubbisu kana taasise abbaa kiyya paasterii cherchii ani itti deemee hordofsanii jechuudha. Akkamitti akka hordofu na taasisan sobni daangaa natti ta'e. Tokkoffaa inni maaliidha yoo jettan wanna kitaaba jedhu dhiisanii waan dhuunfaa mataa ofii barsiisaa oolan. Lammaffaan ammoo sadarkaa nabiyyiidha jedhanii zayitiin garaagaraa ka bitamu jira. Wanti garaagaraa ka bitamu jira. Kanniin taane kana gurguraa oola. Zayitii kana addaan qoqqoonne zayitiin kun gurguramaa oola. Isa lammaffaan ammoo namni islaamaa hin taane tokko imaamaa nutti maramaa. Imaamaan erga nutti maramee sobaa oola. Guyyaa guutuu jechuudha. Namni haarawaa tokko gaafa cherchii alallaa dhufeetiin cherchii keessa seene. Bakka eessaa dhuftee akkamitti dhuftee maaloo taate kana hunda addaan baasnee gaafannee kaane dhaqnee paasterootatti himna. Erga paasterootatti himne ati eenyu Abdurramaan eessarraa dhufte godina Arsii Lixaa magaalaa Nageelleeti. Iddoon dhalootaa keessa akkana jedhee inni guutuu iddoo lookeeshinii wanta isa hundaa yoo inni dabarsee nuuf laate nu dabarsinee eenyu laanna paasterootaa laanna. Gaafa paasterootaa laanne ammoo paasteroonni isa waamanii abbama kooti ka fagoo irraa achi hin deemu. Gaafa sandammootu waamanii bakka akkanaa irraa dhufte iddoo akkanaa dhufte bakka akkanaati dhufte jedhanii nama saniin sobanii jechuudha. Namni sun dhugaadha jedhee fayyeera jedhee fudhatee gala.